Maali gaaddu koo ati akka durii kee maaliif na wajjin hin taphattu garaa keetirraa na wajjin hin taphattu jedhee gaafata. Maalii ani sitti mul'adhu moo si waliin taphachaa hin jira bir jettee deebisteefi dirmammoo jaalalaa isheenis waan ati abdatte tokko si alaa fashalaa'ee beekaa jechuudhaan gaafatti. Amma har'aattillee na jalaa fashalaa'ee hin beeku garuu abdiin gosa garagaraati jira jedhamaaf kanan ani hawwe hunda homtuu na jalaa hin fashaloofne jedhee gaafata. Yeroo sanitti gaadduunis wannaati abdiidhaan eeggattee na jala hin fashalaa'u jettee jalaa falashaa'ee tokko argitee jiraachuu dandeessa. Garuu maal gootaa jettee gaafatte. Eeyyee wanta akkasii argeera hiriyoota kootirratti muudannoo garagaraa waan garaa akkas jiruuf argee jira jettee dubbatte. Wanna ati hiriyoota keetirratti muudate hunda narrattis muudamee jira jechuudhaan itti dubbate. Innis wanta ani sinu manne maa inni wanta jiru natti himi jechuudhaan itti dubbate. Isheenis natti sirleen aartuu wayinis natti sin jijjiiramtu jechuudhaan itti dubbate. Innis wanta ani hin beekne maaltu jira kanaafiyyuu wanta ani si gaddisiisus maaltu jira kanaafiyyuu wanta jiru natti himiitii waliif furmaata kennina jechuudhaan deebiseef. Ishi sittan hima garuu furmiis naaf jedhi jettee gaafatte. Innis yeroo san qaalii koodha jedhee qaalii sasseeneef. Isheenis muddannoon ishee waan baay'ee nama gaddisiisudha. Guyyaa 5 booda xurii laguu kootee natti dhufe jettee mana isa waliin quunnamtii osoo hin godhin mana maatii ishee turte. Yaa ta'u malee yeroo san keessatti muddannoon ishee mudate kan baay'ee nama gaddisiisudha. Maatii ishee biraa ashaboon uumee deemii biti jedhanii gara suuqii ergani. Yeroo isheen gara suuqii deemtu sanitti hiriyaa isheen hin jaalanne wayinis immoo kan isheen hin barbaanne kan ishee baay'ee jaallatutu jira. Yaa ta'u malee inni jaalala isaa waan ishee fudhachuu hin qabneef hin barbaanne hiriyaa da'oo jedhu waan qabduuf isaaf jechoota inni kennuuf saniif fe'ii guutuufii hin dandeenye. Yaa ta'u malee gara viidiyoo kootitti deebi'u guyyaa san inni eegee yeroo isheen gara suuqii deemtutti ishee qabee akka isheen hin beeknetti haala isheen hin beeknedhaan ishee raatisuudhaan gara konkolaataa keessa godhee ishee gudeedee ture. Yaa ta'u malee isheen erga gudeeddamtee booda bultii 5 booda amanaa baatee gaafa hiriyaa ishee da'oo argattu ijaa fi hamilee isheedhaan isa laattuu dhabde. Yaa ta'u malee yeroo sanitti dawaan maalumaa fi hoona argite duuda keenaa kennitee narraa garagartee teessa rakkinni hoo jiraate maaliif natti hin himne da'ootu jechuudhaan itti dubbate. Isheenis da'oo koo mudannoo ana muddate isa kana ture. Innis ati mana yaalallee deeminaan jettaa turte maaliif wal hin argine gaafa naan jettu wanni siin jedhe hin yaadattaa da'oo koo jettee gaafatte. Yeroo sanitti innis maal inni natti himi jechuudhaan isa gaafate. Yeroo sana koo ani kan na muddate hiriyaa na jaallatu saniin kana gudeeddamedha. Wantan kabaja koo nama kamiifiyyuu kennuu hin barbaannee fi umurii koo malee wanta akkasii gochuu hin barbaanne na gudeedanii ergan gudeeddamee booda kanan of beeke akkamitti akkan gudeeddame da'oo koo waan tokko waan beeku hin jiru jechuudhaan da'ootti hime. Da'oonis yeroo saniin jammaree iji kee haa badu si arguu hin barbaadu kanaafiyyuu maaliif jechuu kooti akkamitti kun ta'uu danda'a ati gisee kophaa deemtu kophaa kee akka manaan baane siin hin jenne jedhee itti dubbate. Yeroo sanitti isheenis da'oo koo mistira kana koo nama tokkotti illee dubbachuu hin barbaanne kanaafiyyuu firimis naan jettee turte bira akkamitti akkas naan jetta yeroo kamiyyuu wanti barbaade godhuu malee ani siin gargar hin ba'u naan jechaa hin turre. Har'ammoo maaliif iji kee haa baddu naan jetta ani si abee
guyyaa takkaaf akka jiraachuu hin barbaanne jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo san keessatti innis yeroon kun ani yeroon itti yaadudha. Kanaafiyyuu waa'ee naafis hin bilbilin siifillee hin bilbilu. Amma ani sii bilbilutti akka nutti hin bilbille jechuudhaan biraa deeme. Kanaafiyyuu ammas ka'ii gali jechuudhaan gara manaa ishee gaggeessee ofiisaafis gara karaa manasaa qajeele. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maatii chaanaalsii kan jalatti argamtan jirra jechaa akkam nagaan kiristoos isin haa baay'atu. Har'amoo waan viidiyoo bareedduu taate takka qabadhee isinii dhufee jira. Ani yeroo hunda viidiyoo garaagaraa kan isin biraan gahu ani siifadha. Yaa ta'u malee har'ammoo dirmammoo jaalalaatirraa muudannoo jaalalaa akan jedhu isinii ashashaalee isinii fidee dhufee jira. Viidiyoo kana hanga dhumasaa hoo ilaaltan irraa waan baay'ee fayyadamtani. Yaa ta'u malee gaaddoon yeroo muraasa guyyaa 4 booda gaabbii fi dhiigeen duuba oola akkuma jedhu sana Oromoon maal ka'ee bilbilee firee laataa moo maal godhu raataa osoo jedhee ilaalee ishee ilaalu isheenis har'a halaala jaajitee ija isaa keessa ilaala maal godhuree bakka hin dandeenye haqee dubbisuu odoo jechaa jirtu innis immoo taa'ee maal godhu laataa oduu jechuufiin yaada akkasii keessa galanu isheenis gaadduunis baay'ee waan isa jaalattuu fi isarraa gargar ba'u iddoo hin barbaanne waan ta'eef kaatee bira ayite. Yeroo sanis innis waan baay'ee gaddeef taa'ee hoshii argu baay'ee kan na'edha. Maal gocha dhuftee na bira dhufis hin jenne jechuudhaan itti dubbatti. Yaa ta'u malee inni sin jaalladha bir ani guyyaa 4 miti daqiiqa takkaaf akkasii hawwuu hin barbaanne hin beekta miti gaaddoo koo jechuudhaan itti dubbatte. Yaa ta'u malee amma na bira yoo dhufte ishii ani sin jaalladha anaa mitiitii ekeraan kootutu si jaallata jechuudhaan waan biraa gadditeef gara manaa yeroo deemtutti innis maal jechuudha ishii natti naasa'in natti sin dubbate sitti sin dubba'u atis na bukkee taa'i ani si bukkeen taa'a garuu mooyyuu maaloo gaadduutoo sa'aatii naaf kenni yeroo naa kenni gochi kun koo asirra gee anarree warannarra gee jedhee natti fakkaata. Kanaafiyyuu waan kanaaf immoo assaabuun qaba itti yaaduun qaba maaloo sa'a naa kenni jechuudha. Gaaddoo qindoo sin barbaadu naan jettee miti ammaan jammarte sin jeequ jechuudhaan kaatee biraa deemte. Yaa ta'u malee gaaddonis guyyaa 4 booda gaadduu argatee ture. Yaa ta'u malee gaadduunis ammaan jammarte akka isheen isaan gargar baatuu fi akka irraa baatee biyya alaa deemtu maatiin ishee taasise. Innis yeroo sanitti maal godhu laataa maal godhu laataa akkamitti kana jetta ani wanti si barbaadee fi guyyaa har'aa kana si argadhu isa macarrashaadha jechuudhaan itti dubbate. Gaadduunis waliin haasa'uu hin barbaanne naafirraa deemee isaa naa kennisiin jedhee maaliif jaruu naa kenni jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti gaadduunis lakkii sa'aatii nas hin qabu ammaaf daqiiqa takkaaf wanta sitti himu kana akka geessuun barbaada naa dhagee jechuudhaan ishee gaafate. Yaa ta'u malee yeroo sanitti maatiin ishee akka biyyaa baatee isarraa fi bootaatti kennitu itti dubbate. Isheenis ammaan jammaree wannan biyyaa deemuu fi የመጨረሻ isa dhumaa dhiifama akkanaa gootu si gaafachuu dhufe ammaan jammaree maatiin kan koo muudannoon irratti mudate kan wal ilaallatu akkan anasii deemee jireenyan biraa jiraadhu na taasisee jira. Gaadduu koo baay'ee si jaalladha jechuudhaan osoo itti himaa jirtu obboleessi gaaddisee duubanitti dhufee harkaan cabacabe goobas kana ta'uu qaba jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti gaadduunis akkamitti akkana gootu garuu waan maatii keessa seenuun illee baay'ee nan barbaachisu osoon akkan ishee jaaladhu beektu
maal gochaa kana gootan jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanittis yaa ta'u malee muudannoon obboleettii kootii irratti mudate mudannoo nama kamii jirattu baay'ee ulfaata. Kanaafiyyuu obboleettiin koo achi deemtee ifa sammuu ishii firee gootee wanti hundumaa akka footatti deebisu abdii keenya. Kuni wanta maatiin mari'atee fixeedha jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti gaaddeetoo baay'ee si jaaladha. Kanaafiyyuu yeroo hundaa onnee tokko keessa akka jirtu kana beekii. Mircaa maatii keetiitis ani homaa siin jechuu hin danda'u. Bakka deemtutti fayyaa ta'i jechuudhaan imimmaan isaa lolaasaa biraa deeme. Innis deemi obboleessa kee qaqqabi jechuudhaan gaggeesse. Viidiyoon keenyarraa isuma kanarratti dhume. Viidiyoo itti aanuun hanga walitti deebinutti turtii gaarii na jajjabeessaa. Baay'ee isinin jaalladha.